Duraan dursee yaa dargaggoota keenya, dilii irraa buqqa'uu qaba. Yakka dalagu jirtu yoo jiraatte, meef mazaalii kitaaba kee. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. If laalaa osoo Rabbiin isin hin laalle dura. Dilii irraa buqqa'uu qaba dargaggeessi tokko. Nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه ما نهيتكم عنه فانتهوا. Jedhan, waan inni irraa isin dhorke irraa dhorkamaadhaa nuun jedhe. Irraa dhorkamuu nurra jiraata. وما أمرتكم به فأتوا به. Waan itti isin ajaje immoo, nabiyyiin keenya maal nu ajaje jaa, waan san dalagaa nuun jedha. Waan dandeessaniin godha waan itti isin ajaje jaa. Tanaaf qabxiin lammaffaadhaa, اعرف دينك. Dargaggeessa keenya, diin kee beeki. Maali diin kiyya? Bari masgiidni kun wanni ijaarameef akkanuma ona taa'uuf miti. Salaata qofatti salaatuuf miti. Salaanni masgiidni zamana sahabaa dargaggootaaf bootaa leenjii waraanaatti fudhate. Bootaa ispoortii adda addaatti baratan. Ijoollee, nuti akka Islaamaatti masgiida kana keessa nama ispoortii isin qaraasu fidattanii ruumuma tanarra yoo ispoortii dalagan isin hin dhorkinu. Maa, diin keenya akkasitti dalagaa turan sahaabonni. Bakka ispoortii jabina qaamaa itti dalaganii qaama ofiitiin jabaatti ta'ani masgiidni. Bakka sammuu ofii itti jabeeffatan, aqlii ofii itti jabeeffatan, bakka barnoota ofii itti jabeeffatan, bakka barnoota itti baratan. Masgiidni kun isin jidduu wanni taa'eef waan biraatiif miti. Ijoolleen teetuun barachuun silaallatteeti. Ijoolleen haa barattu jettee ijoollee qofa ustaaza xiqqaa tokko ganda keessa achitti itti ergitee, ijoollee isa geessanillee osoo hin jenneen amata guutuu waa kafaltaame. Moosanuu godhutti hin jirtan. Saniif inshaallah diin kee beeki. Barsiifadhu. Sa'a hanga takka kanniif, daqiiqaa hanga takka illee taatu baradhu. Yaayyoo, kottuu baradhu. Hattaa bordoo dhadhaabbadhu. Sittiin dheereessuu xiqquma guyya daqiiqaa 30 jee Maama Xaayir, Rabbitti arara. Guyyuma daqiiqa 30 sanillee taatu, mee duniyaa tana daqiiqaa sa'aa dila san kan hin eefimi, mee daqiiquma 30 magriibumaa bishaa hedduu, mee sagantaa magriibaa bishaa hedduu baradhaa, baradhaa dargaggoota keenya. Bari diin kee waan ta'e. ارتبط بالمسجد. Hariiroo ta'e masgiidaa wajji godhadhu mee. Nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه nama masgiida deddeebu yoo gartan iimaana ragaa bahaaf jedha. Dargaggeessa keenya, sii fi masgiida jidduun hariiroon nagayaa taatu. Ganda biraatii hojii hariiroon godhatin. Mana dhugaatiitii hojii hariiroon godhatin. Hariiroon dargaggeessa muslimaa masgiida hojii. كن متفوقا. Nama bayyanataa ta'e. Nama bayyanataa, nama naqee hadafee waa hubatu ta'e. Aalamni kun garam deemu jira? سياسيا، دينيا, amantii teetiinis aalamni garam deemu jira? Maaltu nurra deemu jira? Ganda kana keessa wanni nurra deemu jiru maali? Waan jiru nama bayyanatee beeku, kadura beeku ta'e. Dargaggeessa doofaan ta'e, sheekotiin eegin. Sheekotiin duratti hin eegin. Sihi abbaan irra taraan sihi bara. Sihi bakka Aliyyi ibn Abi Xaalib, Aliyyi ibn Abi Xaalib umriin isaa amata 14. Masgiida keessa guyyaa tokko osuma deddeemuuti, mucaa naqqeedha duba, mucaa bayyanataadha. Jaarsa tokko kataa'u arge. Maal asii goota abalu jennaan, jaarsi jalaa cal jeenan dhiisan jedhe. Guyyaa sadaffaa isa achumatti arga. Mucaa naqqeedha. Abadan, gurbaan kun wayumaaf as deddeema jee, waan feete haa taatu natti himi, abbaa fedhetti sin himu, naa himi jedhe. Abaa Zarrii bara fuudhee Rasuula geesse. Seenaan isaa achi dheeraadha. Ijoollee naqqee waan deemu jiru beektu, ollaa fi beektu ta'i. Dargaggeessa doomaan ta'in, dargaggeessa dunuuma qofa ari'u hin ta'in, diin keetiinis waan sirra deemu jiru nama beeku ta'e. Ganda kana keessa maaltu narra deemu jira? Ganda kana keessa sadarkaan irra jiru eessa? Nama yaadu ta'e. Itti aansee صل رحمك. Dargaggeessa, wanni sirraa bareedu rahima kee maxxanfachuudha. Asitti ol gallaan ummaa ta'e tachiirtu isa irraanfate. Obboleeyyan kee achi gad jiru isa irraanfate. Jiruun irraa yoo taasiituun sirraa jijjiiramte, yoo liistiroolee xarayte, ijoollee ol baase asitti. Haala mijjeessiif. Rahima keetiif haala mijjeessiif. Waan isaan si godhan hin laalin. Dargaggeessa bayyanataa ta'e. Dargaggeessa rahima ifii maxxanfatu ta'e. Dargaggeessa rahima ifiitiif karaa saaqu ta'e. Hulaa saaqu ta'e, Rabbiin fatii si haa godhutu. اعرف وقعك. Khabiraa ka jiru واقعك, waan ollaa kee jiru beeki. Nama ispoortii godhu ta'e. Gara biraatiin diin kee kana namni biraa hanga dhufee biittuun karaarra yaatee si yaamti, diin kee kana nama yaami. Sheekotoo masgiidaa qofa hadiisaa himan jettee eegin. Yaami hanga beektu saniin. Laali, jirri jilli amantii biraa ka karaarra yaa'ee waa'ee mukun amantii isa irraa waa takka beekan se'e. Laffa'uu qabna amantii teenyaa jaaniiti. Mee nama lamaaf sadii illee taatu gara diin kanatti as fidi. Obboleeyyan keenya kana fidi mee. Hattaa ka kaafiraa hojii dalaydu kana hanga isaan diin isaanii si amanne eegina ati yaami as fidi. Ibsi diin kee waan masgiida dhageessu kanatti ibsi yaami gamanaas. Gara biraatiin waan hin si himu نظم وقتك dargaggeessa yeroo ta'e nizaamatti godhadhu. Sa'aa hanganaa fi hangana jidduu maamma keenya sa'a hirriiba kiyyaati maxxansi gidaara keetii irratti. Sa'aan tun sa'a hirriiba kiyyaati guyyaa akkanaa torbaanii guyyaa 3 ispoortii guyyaa ispoortii kiyyaati ganama sa'a 11 subii salaatee hanga sa'a 1tti sa'a ispoortii tiyyaati. Yookaan fiigda yookaan mana keessatti dalayda sa'a ispoortii tiyyaati. Sa'aan hanganaa fi hangana hedduun sa'a dalagaa tiyyaati. Sa'a hangana hedduun hin dalaga. Sa'a hanganaa fi hangana hedduun sa'aan ijoollee tiyyaa fi ilmaan kiyyaa hojii taphadhu. Yoo dargaggeessa taates akkasumatti sagantaa mataa keetii maxxansi mana keetii irratti. Maxxansi. Sagantaa sana irratti if dhorkuu yaadi. Proogiraama baafadhu. Mee proogiraama baafadheetiin arra booda dalaga namni jettu harka baasime. Arra booda proogiraama baafadheetiin proogiraama kiyyaan deema. Sa'a hanganaa fi hangana hedduu sa'a masgiida kiyyaati. Sa'a hanganaa fi hangana hedduu sa'a qaraatii tiyyaati. Gaddeebisaa ayyee nama waa xiqqootutu proogiraama baasuu ni hatee. Umaatii miti. Inshallah hangisu yoo nu dalagee kaan ifiifuu isarraa hubata jennee yaanna. Yaa dargaggoota keenya dhumarratti dhaamsarraa dhuma kanneen isinii dhaamu. Namticha tokkotu jiruun biyya tana ol dhuftanii jiraattan tun as keessatti xiqqoo namni isin rakkatu jirutu. Biyyi takka haareen hoggaa dhufan hangam takka akka nama rakkistu ni beeynatu. Hangam takka akka namatti ulfaattu ni beeynatu. Biyya tana keessatti afaan wallaalee kadeebi'e hedduu jira duba. Yoo isin hanga kun as jiraattan hangana ka caalu immoo tun naan taatu jee gale duba. Saniifuu biyya tanarraan galinaa obsa. Haalli har'aan tana dukkantee har'aan tana jirtu tun ni dabarti. Hoggaa dabarte immoo biyya hundarra tanaarra caala. Wani namni hundi laala obboleeyyan keenya kan warra dabuub kana keessa laale warra adda addaa laale wanni magaalaa tanatti hundi kan ol yaa'anii asi citaniif waatu bakka tana jira. Yoo arra nuun bariin boru nuu bariiti abshiiruu. Hin deeminaa. Ganda gadi hin dacha'inaa. Achi gad teenyee achi gad teenyee burraayyuu hin teenye jennee kana jechaa oolu maal faayidaa nu qabdi? Qabdu faayidaa. Biyya tana keessa teenye teenya taati. Sabbataan teenye. Ee teenye. Maal faayidaa achi gad teenye teenye jedhu. Dhufnee keessa dalagachuudha. Namni nu hiriyaan teenya as keessa dhuftee dalagatti. Waan isin himuu fedhu namticha tokkotu gaaf tokko karaa deema beekta. Osoo karaa deemuuti namticha tokko dhufe. Gabaree tokko jira. Haraashii qindiin beektanii? Haraashii qindiin qabu tokko qofa qabu. Akkatti qotuun dhabe. Akkatti qotuun dhabnaan ifumaaf qambara firra kaayee firraa dibichaa hojii harkisuus seene. Kana keessummaadhaa tokkotti dhufe. Aboo maali jennaan aboo miskiinummaan na jira. Rakkoon jiruu duniyaa tun gaa tokkicha kanaan qaba akkaan godhu wallaale ooyiruun tiyya lafa ba'uu deemti. Firraayii wajji qotu jira jeen. Akkas taatu duuba yaa obboleessa kiyya duuba akkanatti akkuma jiraattaa jennaan abshiir tunis numa dabarti jeen. Akkiniin ammatti jiru kun akkiniin irratti jiru kun numa dabarti jeen. Hin haftu akkatti. Numa dabarti abadan. Dibichaan qotuun kiyya kunis seenaadha haanaa teessu numa dabarti jeen. Keeti namtichi san keessummaa san firraa bira kute. Gaafa biraa tokko karaa isaa deemu ooyiruu san keessa dhufe ammaas. Mee namticha san itti goreetiin ilaalaa akkuma inni itti jiru jee dhufe. Dhufee gaafate nam tokko ooyiruu san keessa hin jiru. Ooyiruu sanuu nama biraa qotu jira. Dhufee ilaalee aboo namticha tokkoon gaaf tokko asitti arge abaluu abaluu jaama. Namtichi sana isa kutee jennaan oo mootii biyyaa ta'ee bar jaaneen. Biyya tanaaf mootii ta'ee bar biyya tanaaf. Mootiidha hin amanu boo anjeetuma ka'ee dhaqe. Kunoo masaraa gubbaa kursii kaayyatee biitii bira guuttee dirqitti gaa waardiyaa bira kutee waardiyaas gaafatee ajaja inni waardiyaa dabarsee gaa poroosa meeqaan namticha kana bira dhufe. Hoggaa ol dhufu hawaas jirta bar gaaf tokko siiti bichaa hojii qotu si dhufeetiin mootichaan kalaal sii gaaf tokko dibichaa hojii qambara firra kaa'ee qotu si bira dhufeetiin gaafa san si gaafadhee yaa saahibni kiyya san dhiiroo rabbi irraa jijjiiremo Akkuma jira yaaboo dhiiroo, akkuma jira jeetiin ooyiruma sana si goree achii si dhabe. Akkana naan jaani, kunoo mootii ta'ee naan jaani. Aboo, baga Rabbiin sanuma keessaa si baase. Gammachuu kaaniif godhu qabu. Ee, gaafa saniiti qalbiin na rifachuu jirti jee. Hojjee wayin si ammaas. Na dhageessa, tunis numa dabartii jee. Ta kursii irra jirru tunis numa dabarti jee. Amma deemeeti ka'ee birraa kute namtichi ammaas. Gaafa biraa tokko dhufe. Gizee dhufu bakkuma mootii san dhufe ammaas. Gizee dhufu, "Abaluu, abaluu, mootii biyya tanaa ka ture eessa jira?" jee gaafate. Bar warri biyya tanaatti fincilaniiti isaa hoo ajjeesanii du'ee jiraayii jaanii. Yaa oomee, qabruma isaan agarsiisaa, gurbaa san nama taarikaati, dhaqee qabruma isaallee taatu ilaaleetiin dabraayii jee. Kee qabrii isaa dhaqe. Qabrii isaa gubbatti maal jaanaa barreessaa jee? "Tuniis numa dabarti" jaanaa barreessaa jee ture. Gizee dhaqu qabrii gubbaa "tuniis numa dabarti" jechuun jira. Namtichi ilaalee, "Yaa saahiba kiyya, akkana taate?" "Haya gaa, egaa qabrii galte tunfaan akkam taatee dabartii?" jeen. "Hundinuu numa dabartii jettaa, tunfaan akkuma taatee dabartii?" jeen. Amma gaafa kaan turee dhufe ammaas. Gizee dhufu karaan karaa ispaaltiitu chiin ba'e jaaniit isaa uchirraa baasanii dabarte sunis. Isaa bakka san boorriin qotee lafa isaatiif waa hunda achirraa guuranii facaasanii jiran dur. Dabarte sunis. Wanni isiniin jechuu fedhu, numa dabarti ijoollee teenya tunis. Numa dabarti, akkam jettan? As keessatti har'a namticha dibichaan qotu san taatanii yoo jiraattan, rakkoon teessan bakka dibichaan qotu san yoo jiraattan, bakka lammataa san dhaquun keessan hafan qabu ture. Abshiru. Jiruun ol bahumaa fi ol deemumaa fi gad deemuudha nama beekutti. Ammoo yoo Rabbi jee, nama jechuun nama ol deemu duba. Oluma deemna, kam jettan? Achirraas oluma dhufna malee darsa keenya guurannee gad hin deebinu, ol finna malee. Akkasuma akkasii miti. Yoo har'aas nu dukkanooytes ni bariiti. Abshiru. Rakkoon tun ni kaati. Wani isiniin jechuu barbaadu kana, dhumarratti ni turti malee jazaan zamana kanaa afaan keessaa fukkam, namu waan facaafate murataa jedha. Gaaf tokko waan isiniin jiru, obboleeyyan keenya dakaa wal dhufu irratti hamtuu yaadina. Nama haaree dhufu irratti shira yaadina. Nama haaree dhufu kana qubsiisaa, hanga dandeessan gargaara, cinaa dhaabbadha. Obboleeyyan keenya, keessummaa asitti isin qunnamte, waggaa biyya tana dhuftan keessummaa alaa dhuftuu jira, ta keessaa dhuftuu jira, keessummaa hedduu isin qunnama. Keessummaalee tana hanga dandeessanitti tolatti oolaa, jecha bareedaa dubbadhaan. Namni waan facaafate murata. Gaaf tokko namticha tokkootu intala takka fuudhe. Mucaa dargaggeessaa bareedaa intala bareedduu takka fuudhe. Isaan lachuu waliif babbareedanii, nama gandaas qabu, biittitti yaatee itti yaate. Osuma cidharra jiraniitu cidha kana galchanii biitti guutuun itti baate. Galchaniitii fi nyaata cidhaa kannaniif, haadhaa fi cidha lamaanii wajji jira mana tokko keessa. Haadha san nyaatuma wanni tokko hin jiraame, nyaatuma tokko kanuma walii haaraniituma dura kaayan. Aruusittii nyaata ana jee kana walirra tuulanii dura kaayan. Zamanul akhir jirra gaa, ijaarsaaf ijaartis adda adda kannaniif ganda cidhaa kanatti isaas walitti tuulanii dura kaayan as madaraka gubbaa kursuma akkanaa tanarratti. Haadhachi firaasha tokko kaaniif maa achuma nyaata xiqqaa tokko akkanaa dura kaayan. "Hay ummaa, nyaata wayyeessitanii maan kanninaafi?" jettee naa intalti. "Dhisi, kaarra nuti cidha jirraatiiti. Ta'ummaa maa irraa dubbattaa miti?" hiije. Jennaaniini lax lafaa ol jetteetuma nyaata isii dura jiru san laalte. Ka isii duraa kana fuutee isii kannitee san fudhattee xiqqoo irraa nyaattee, "Sheekaa fi manguddoo naa yaamaa," jetteen. "An gurbaa kana fedhu, narraa hiikaa. Gurbaan kun waan biraatiitti jira. Ani musiibaa isa jirtu tana fudhadhee deemuun hin fedhu. Fittees dabarsuun fedhu. Hanarraa hiikamu," jette. Rifatan manni guutuun. "Wallaahi wabillaahi, an gurbaa kana wajjin hin galle. Maaliif? Wahiin harkaa waa hin harku san lubbuu tiyyaan hin jaalladhu," jette. "Wayii qaba gurbaan kun. Waa inni qabu san fittees dabarsuun fedhu," jette. "Hanarraa hiikamu," jette. Iyyittee dachii garagalchitee irraa hiikanii kutte. Isin deemtee firraa kabiraa heerumte, innis kabiraa fuudhee zamana turaa takka booda gaala gubbaa Teeyseeti ijoolleen isii taan duraan taan duubaan akka ummaan teenya hin kufne jedhanii asii fi asiin ijoolleen tarroytee isii waan bareedduu tana keessa kaan huccuu bareedduutti uffisanii hojii deemu jiran. Kana jaarsi dullachi tokko karaarra harree oofa, miilaan lafa deema. Harree bishaan itti waraabee lafa deema, bishaan dhugu. Maali abboo jetteen ijoolleen, maal si gargaarra jetteen ijoolleen isii tana. Maal si gargaarra jennaaniin, maal ijoolleen qabdu jetteen. Ijoollee isiniin qabaa, ijoolleen tiyya qaalee kiyyan gootu. Kunoo bishaan hin dhugullee naa fidaa jedhuun nan dhaga'ani, harree takkittii tanaan qabaa, goojjoo xiqqoo tokko keessaan galaa, achumaan jiraadha jedhan. Haati gabbuutee abbaa manaa kiyyaa kadurii jetteen ijoolleedha. An gaafa san akkamma inni jiru kana sodaadheetiin waan har'a isa mudate kana ijoolleen tiyya narra dalaydii sodaadheetiin, yoon isa sanirraa ilmaan dhale ijoolleen tiyya akkuma haadha isaatti inni dalaga kana dalaydii sodaadheetiin nama kana waan biraa duubaatti hidha jalaa didee jette. Duuba ijoollee teenya, nama eegee micciiramtutti rabbi isin hin qabin duuba. Nama duubaa darbatame rabbi isinitti hin qabin duuba. Nama abaarsitti jiru rabbi isinitti hin qabin duuba. Abaarsa haadha abbaa keessan irraa if eeggadha. Haadha teessan irraa if eeggadha. Haadha teessan abbaa keessaniif kabajaa kanna, ilmaan keessan kabajaa isinii kanniti. Biyya jirtan tana keessatti keessummaa teessanii kabajaa kanna. Nama haaree ol dhufu kanaaf kabajaa kanna. Waan irra namarra dalayde boru sirra dalagatan sirra dalagamti isiniin ja'a. Dhaamsi irraa dhumaa, milkaa'inaaf karaa filadhu jetti. Biyya tana warri dhuftaniif milkii barbaadaafi. Akkasiin dargaggoota keenya. Milkaa'ina barbaaduufi. Darajaa namni irra hin gahin yookaan biyyatti hin argatin argachuufi. Waan takka dalaydee wahi bahuufi. Milkaa'inaaf ammoo hoggaa karaa filattu eessaaniin milkaawa? Milkaa'inni kiyya yoo milkaa'inni Ahmad gara tokkoon ta'e, maybe kiyyaas gara biraatiin ta'uu danda'a. Maybe gara isaatiin ta'uu danda'a. Ijatee banadhu, gara milkaa'inaa san barbaadi. Maybe karaa milkaa'inaa kaati barbaadu jirtu kun, fakkeenyaaf amma ijoolleen teenya dalagaa takka tamaammaffaan dalagan, dalagaa san dalageetiin milkaawaa jee dhufa. Maybe dalagaa maammaffaan dalagan san ati sii ta'uu dhabuu dandeessi. Gara kanatti dhiibachuun gara kanaanis itti ilaalte gaariidha. Hoggaa dhufte magaalaa tana keessa bakki tun magaalaadha. Magaalaan gariin shunkurta gurgurti, gariin daa'ima gurgurti, gariin aannan gurgurti, wanni gurguran hedduudha. Karaan hedduu jira magaalaa tana keessa. Gariin wayii ijaaraa, gariin wayii tolcha, gariin waa bitee waa gurgura, waa hedduu jira. Karaan ati milkaa'ina hunda keenya adda adda jiru kun ammoo karaa tokko qofaa miti, karaa hedduu jira. Karaa hedduu kana keessaa gariidhaaf si mijaa'uu dhabee gariitti si milkaa'uu mala. Karaa itti si milkaa'u hedduu waan ta'eef hulaa hunda dadha'i. Wanni si dhaamu fedha. Hulaa hunda dadhahi, rabbiin tasii laaffisu si baasan ni. Saniifuu karaa abaluufaa qofa jettee irratti hin cichin. Waan abaluufaan dalagan qofa jettee, ganda tokko tokko hoggaa tokko dukkaana bane, gandi hundi dukkaanuma bana. Gandi tokko tokko yoo huccuu tokko bitate, hundi huccuma akka inni bitatee bitata. Maybe immoo huccuun inni bitate san sirraa bareeduu dhabuu dandeessati. Ta sirraa bareedu ta addaa jiraachuu dandeessi. Kanaafuu hulaa hedduu jira. Karaa adda addaa kophee siin taane fitti dhiibaan oolin, kophee sii taatu barbaaddadhu. Magaalaa tana keessa kopheen sii taatu hedduu bakki magaalaa. Akki jee mucaan tokko, aboo badhaasaa jeen, mucaa keenya kaameraa kanaan. Ashiita kana ni agartaayii jeen, bonaan ashiinni magaalaa tana jira. Ashiinni bonaan magaalaa tana jira jechuun hiikkaan isaa maal jechuun ni beektaa jeen. Magaalaan gizee hunda ashiitaa jechuudha jeen. Yeroo hunda magaalaan ashiitaa. Egaa biyyatti immoo ashiinni sa'a takka dhufa, amata guutuun gartu akkasiimi. Magaalaa tana immoo ashiita nyaachuu fedhe gizuma feetetti hirkatta. Magaalaan yeroo hunda abbaatti beekutti ashiita jechuudha. Saniifuu karaan kee karaa hedduudha. Karaa tokko qofa barbaadaan oolin, hulaa tokko qofa jala fiigaan oolin, hulaa adda addaa bani, hulaa adda addaa dhadha'i, hulaa adda addaa tasii milkooytuun hedduu jira. Wahuma takka qofatti ija baasaan oolin, ija banadhu. Waan gurguddootti ichi ba'uu dandeessa. Waan ijoollee teenya hundaaf furmaata ta'u as baasuu dandeessa. Hulaan nuti hin arkin hedduu jira, itti dhiibbadhaan isin hin jaa. Gaaf tokko maaliif jennaan wanni tokko ta'e sii ta'uu dhabuu dandeessi. Gaaf tokko borofaa fi qaccinee ni beeytani sattawwaa. Ta morma dheeratu takka, dheertuu gaalarra guddoo takka. Borofni immoo waan akka re'ee takka. Gaara keessa hojii jiraatan. Laga gama jiru kun qaccineen gamana baatee gamana jirti laga. Hey, qaccinee! Hey, borofa jedhan, qaccinee jeen beektaa borofni. Akkami, bishaan kun gaffagoodha, achi ba'uun hin danda'a jennaan, hanguma jilbaan namaa bu'aa jetteen. Okay, akkas taatuun hin baadhii si jeet itti lixe. Itti linnaan borofni xiqqaadha, isiin miilisi. Itti kuti bahi, itti kuti bahi, dhukkeen irraa ka'i borofa. Boodarra akka tasaa bakka takka osoo oofuu galaanni dhagaa harkatee, dhagaa san gubbaa dhaabbatee firra achi utaalee bahe. Nasiiba Rabbiin baase. Akkamitti akkana na gootaan? Hay, nama baasa naan hin jenne, xiqqaadha naan hin jenne, hanguma jilbaati naan hin jenne jennaan, ee abbaa kiyyaanaaf hanguma jilbaati jette jedhan. Egaa qaccineef hanguma jilbaati. Maybe wanni ahmaffaadhaaf hanga jilbaa ga'e siif ammoo hanga jilbaa ga'uu dhabuu dandeessi. Karaan isaan baase sun si baasuu dhabuu danda'a. Jechuun karaa hin taane jechuun karaan isaan baase sun si baasuu dhabuu danda'a. Kanaaf inshaallah karaa filadhu. Karaa hedduu jira, tokko qofatti ija baasaan oolin, haa tokkoo qofti sitti hin ifin, hedduu jira, barbaade karaa adda addaa waan jiruun dhaamsa qaba. Baay'ee ulfaadhu, galatoome. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.